Hey guys, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, akkam jira jirtu? Nagaa fayyaa? Ana Dooktar Meesar Supplementary Clinical Natural Medicineidha. Kanaaf faayidaa dawaa kanaa karaawiyaa jaama. Karaawiyaa jaama, ijoolleen biyya Arabaa ni harkattanii, waa lamaan irraa isin hima jechuudha. Tokkoffaa, nama heeydiin isaa booda'an, kanuma heeydiin duraan itti dhufu jiru, dubartii heeydiin periodiin isii duraan itti dhufu jiru yoo irraa hafe, takkaa'u irraa booda'ane, niin ulfaayattee xirixaaraan geessin seentutti jechuudha. Isiin sun isuma kana hurreessitee maankaa isaa tokko bishaan kubbaayyaa wajji walitti danfistee dhuydii jechuudha. Inni lammaffaa guyyaa 3f dhuydi, haayi walii irraa dhaabbate jechuudha. Dawaa lammaffaa, namni raammoo garaachaatiin dararame. Ka raammoo qabu, kan hoggaa sagaraa seenu raammoon irraa gayyaatu. Isuma kana danfisee, isa maankaa xiqqishaa tokko bishaan kubbaayyaa tokko danfisee.